Akkam jirtu kabajamoota fi jaalatamtoota biiftuu Oroo bakkuma jirtanitti nageenyi keenya kan kabajaatiif kan jaalalaa isin haa ga'u isiniin jenna. Itti aansuun oduu sa'a kana qabannee dhiyaannee jirra. Hanga dhuma sagantaa kanaatti nu hojjetu turaan affeerraa kenna. Kun biiftuu Oroodha. Biiftuu Oroon keessan jajjabeeffadhaa. Laayik sheer godhuu hin dagatina. Kallattimaan gara mata duree oduu amma qabadheetti yeroo dabru oduun jalqaba. Artist Andu'aalam Goosaa mana murtii dhiyaatee jira. Artist Andu'aalam Goosaa du'a kaadhima isa Qananii addunyaatiin wal qabatee qorannaa jala kan ture yoo ta'u guyyaa lamaan booda har'a mana murtii dhiyaatee jira. Dabalata oduu kana qabna. Oduu oolmaa Oromiyaatiin sochiin waraanni bilisummaa Oromoo ammatti taasisaa jiru akka yaaddessaadha jedhee jira Jeneraal Yirmaa Mardaasaa. Waraanni bilisummaa Oromoo kan duraanitii miti. Humni inni amma horatee qabu akkaan guddaadha. Taatee kaaba Itoophiyaatti ta'uu danda'aniin wal qabatee haalli amma waraanni bilisummaa Oromoo itti socho'aa jiru rakkoo guddaa nuuf ta'uu danda'a. Qormaata guddaa nuuf ta'uu danda'a. Jechuudhaan sodaa jala galuu isaanii ibsee jira. Oduu kaaba Itoophiyaa irraa nu geetten kaaba Itoophiyaa naannoo Tigraayitti TPLF mootummaa yeroo naannoo Tigraay fonqolchuudhaan guyyaa kaleessaa baqachiisuun ni yaadatama. Har'a bakkoota garaagaraa kan hafanis to'atuun guutumaan guututti naannoo Tigraay to'annaa isaa jala galfatee jira. Mootummaan yeroo naannoo Tigraay immoo mootummaa federaalaatiif gargaarsa gaafatee jira. Gargaarsa gaafatu isaa kanas TPLF kufaa taasisee jira. Kallattiinis ta'e alkallattiin qaama sadaffaa gidduu galu tokkollee hin ayyamnu jedhee jira. Addunyaanis kaaba Itoophiyaa kanaaf xiyyeeffannaa kennitee jirti. Ambaasaaddoroonni biyyoota garaagaraa xiyyeeffannaa kennuun hordofaa akka jiranis beeksisanii jiru. Dabalata oduu kanaa yookaan guutuu oduu kanaa qabadhee jira akka itti aanutti isiniif dhiyeessa. Sochiin waraanni bilisummaa Oromoo ammatti taasisaa jiru akka yaaddessaadha jechuudhaan Jeneraal Yilmaa Mardaasaa dubbatee jira. Kanas kan dubbate marii yookaan waltajjii jeneraalotaa fi ajajoonni waraana mootummaa Bishooftutti ta'anii irratti akka ta'es dhagahamee jira. Mootummaan Itoophiyaa kallattii hundaan itti marfamee gara itti socho'u harkaa badee muddamsuu hamaa keessa galee jira. Asabiin tolaanis lolaanis ta Itoophiyaati jechuudhaan Eertiraa waliin lola seenuuf gara kaabaa kallattii Affaariin meeshaalee waraanaa fi akkasumas humna waraanaa hedduu garas geessee jira. Osoo inni hin yaadin TPLF bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay fonqolchuudhaan naannoo Tigraay guutumaan guutuutti to'atee jira. TPLF naannoo Tigraay to'atuun cinatti ejjannoon inni Eertiraa wajjin qabu mootummaa Itoophiyaatiif shakkii uumee jira. Kanarraa ka'uudhaan karoorri inni Asabiin humnaan qabatuuf meeshaa waraanaa garas fe'es harkaa fashaluu waan agarsiisu ta'ee jira. Eertiraan immoo dursiteetu qophii barbaachisu akka goote beeksiftee jirti. Eertiraaf TPLF immoo walquba qabaatuun akkasumas sarara tokkorra hiriiruun mootummaa Itoophiyaatti kan mul'ate fakkaata. Oolmaa Oromiyaatiin naannoon Oromiyaa dhiyaa fi kallattii garaagaraa irraa humna waraana bilisummaa Oromoo guddaadhaan gara giddu galeessatti socho'aa jira jechuudhaan Fiild Maarshaal Birhaanuu Juullatii fi Jeneraal Yilmaa Mardaasaa ifoomsanii jiru. Marii ture irratti yaada kennaniin sochiin waraanni bilisummaa Oromoo gara giddu galaatti taasisaa jiru kun kan duriin adda baay'ee sodaachisaadha. Haala amma mul'ataa jiruun waraanni bilisummaa Oromoo humna loltoota isaa 100,000 ol akka qabu mirkaneeffatanii jiru. Kun immoo lola kaabaa caalaa balaa guddaa nutti ta'uu danda'a. Nu balleessuu danda'a. Humna keenyaaf qormaata guddaa ta'uu danda'a. Sababni isaas lolli kaabaa ka'e taanaan humni guddaan gara kaaba Itoophiyaatti geeffama waan ta'eef humni asitti waraana bilisummaa Oromoo dura dhaabbatu ni xiqqaata. Gaafa kana rakkoo guddaa keessa seenuu dandeenya jechuudhaan akka dubbatan dhagahamee jira. Sochii waraanni bilisummaa Oromoo taasisaa jiru kana xiyyeeffannaa keessa galchuudhaan yeroo ammaa kanatti lola kamittuu seenuu irra of qusatuun barbaachisaa akka ta'es dubbatanii jiru. Walumaa galatti waraanni bilisummaa Oromoo yaaddoo guddaa mootummaa ta'uun mirkanaa'ee jira. Kun akkuma jirutti ta'ee gara biraattiin waraanni bilisummaa Oromoo tarkaanfii bakkoota garaagaraatti loltoota mootummaa irratti fudhataa jiru cimsee itti fufee jira.
Har'as giddugala Oromiyaa kaaba shawaatti bakkoota garaagaraatti haleellaa humnoota mootummaa irratti raawwateen miidhaa guddaa akka dhaqqabsiise beeksisee jira. Tarkaanfii fudhateenis kaampii waraanaa tibbana qophaa'e tokko akka haleelee fi hojiin ala akka taasises ifoomsee jira. Oduun keenya kan itti aanu aartist Andu'aalam Goosaa har'a mana murtii dhiyaatee jira. Aartist Andu'aalam Goosaa du'aa kaadhimaa isaa Qananii Addunyaan shakkamee erga to'atame guyyaa lama booda mana murtii federaalaa dhaddachaa Araadaatti dhiyaatee jira. Qibxata dabre barii irraa eegalee kaadhimaan Andu'aalam Qananii Addunyaa sababa ammaaf hin beekamneen kuftee lubbuun isii erga ba'ee booda Andu'aalam qorannoof to'annaa jala akka oolfame poolisiin beeksisee ture. Abukaattuun Andu'aalam Goosaa obbo Liibana Abdii BBCtti akka himanitti isa waliin waan jiraattuuf isa shakkinee to'annoo seeraa jala oolchinee jirra. Kanaaf shakkii kanaan kaanee qorannoo akka gaggeessinuuf guyyoota 14 qorannoodhaaf nuuf haa kennamu jedhanii gaafatanii jiran jedhan. Akkasumas poolisiin dhaddacha irratti hanga ammaa ashaaraa kaasu qorannoof reeffaa hospitaalatti erginee akkasumas ragaa namallee sassaabaa akka jiran dubbatanii jiran. Gama biraatiin immoo abukaattuun Andu'aalam shakkii poolisiin dhiyeesse mormuun dubbachuu himan. Waldhabdeen homaatu hin jiru. Akka hin jirres ni beekna. Innis ajjeesuuf yaada akka hin qabne ni beekna. Jechuun wabiin akka ba'u gaafatamus manni murtii gaafii kana diduu himanii jiru. Guutumaan guutuutti hojiin ala ta'uun mirkanaa'ee jira. TDF garee Dabratsiyooniin durfamu TDF garee Geetaachoo Raddaa buqqisuudhaan baqachiisee jira. Geetaachoo Raddaa bulchiinsi yeroo mootummaa naannoo Tigraay baqatee Finfinnee galee jira. Taateen naannoo Tigraayitti ta'e kun immoo kallattii garaagaraatiin qaamota garaagaraatiin ilaalamaa jira. Ilaalchi gama gamaanaa kennamaa jirus adda adda. Wanti kun diraama kan jedhanis akkasuma immoo taateen naannoo Tigraayitti ta'aa jiru kun wal dhabdema dhugaa gareedhaan lamaan gidduutti uumameedha kan jedhanis jiru. Warri taateen naannoo Tigraayitti ta'e kun diraama jedhan Geetaachoo Raddaa yeroo baqatutti to'atamuu danda'a ture. Haalli inni itti baqates cal'isee akka deemu kan taasifame fakkaata. Gara biraatiin immoo itti aanaan isaa Ameerikaa galuun akkamiin ta'ee haala kamiin milkaa'eef kan jedhu shakkii uumee kan jedhe isaan kanneen kana. Haalli kun immoo jarri kun garaa jalaan wal quba qabaatiin waan jedhu akka ta'eedha namoonni kaasaa kan jiran. Dhugaa wal dhabdeen isaan gidduu ka jiraatu odoo ka ta'u taate jarri kun salphamatti wal gadi hin dhiisu. Nagaan akkanatti wal geggeessuun waan hin turre jechuudhaan namoonni garaagaraa kan yaada kennaa jiran. Kun akkuma jirutti ta'e bulchiinsi yeroo Tigraay erga baqateen booda mootummaa federaalaa gargaarsa gaafatee jira. Inni kunis murni humna waraanaa Tigraay keessa jiran waliigaltee Piriitooriyaa diiguun naannicha tasgabbii dhabsiisuuf hojjechaa akka jiru akeekkachiisuun mootummaan federaalaa rakkoo hammaachaa dhufe kana hubatuun deeggarsa barbaachisaa ta'e akka taasisuuf gaafatee jira. Bulchiinsi yeroo Tigraay mootummaa federaalaa irraa gargaarsa gaafachuu hordofee abbuutti gareen Dabratsiyoon Gabra Mikaa'eliin durfamu mormii dhageessisee jira. Mormii isaatiinis naannicha keessatti waamichi kallattiinis ta'e alkallattiin qaama sadaffaa gidduu akka seenuuf godhame yookaan affeerame fudhatama hin qabu jedhee jira. Gara biraatiin immoo mootummaan yeroo naannoo Tigraay kan baqatee Finfinnee taa'uudhaan ibsa baasee jira. Ibsa baaseen Eertiraatti quba qabee jira. Finfinnee irraa ibsa kenneenis jeequmsa Tigraay keessatti uumame irraa ni fayyadamna kan jedhan baay'eedha. Mootummaan Eertiraa isaan kanneen keessaa tokko jechuudhaan quba itti qabee jira. Akkasumas muddama Tigraay kana kan hammeesse fedhii aangooti jedhee jira. Uummanni Tigraay karaa qaxxaamuraa irra jira. Haalli amma jiru nagaa naannichi argate kan dukkaneessuu fi gara jeequmsaatti akka hin ceene yaaddoo guddaadha. Haalli Tigraay keessa jiru ummatichaaf balaa ta'uu danda'a. Garuu ummatichi nagaa barbaada jedhee jira. Gara biraatiin immoo muddamni hamaan naannoo Tigraayitti uumame yookaan kaaba Itoophiyaatti uumame kun yaaddoo guddaa addunyaa ta'ee jira.
addunyaan xiyyeeffannoo kennitee hordofaa jirti. Akkasumas imbaasiiwwan biyyoota garaagaraa muddama kaaba Itoophiyaatti dabalaa dhufe akka tasgabbaa waamicha taasisanii jiru. Imbaasiiwwan biyyoota akka Ameerikaa, UK, New Zealand, Japan, Norway, Belgium, Bulgaariyaa, Czech, Denmark, German, Ireland, Greek, Spain, France, yookaan Faransaay, Xaaliyaan, Luxembourg, Hungary, New Zealand, Austria, Portugal, Romania, Slovenia, Finland, Sweden fi jilli gamtaa Awurooppaa haalawwan kaaba Itoophiyaatti deemaa jiran hordofaa jiraachuu fi paartileen hundi waliigaltee nagaa Piriitooriyaa akka kabajaniif waamicha taasisanii jiru. Haalli kaaba Itoophiyaa haala kanaan xiyyeeffannoo argatuun addunyaan hordofaa yeroo jirtutti addunyaan sagalee yeroo ta'aafii jirtutti kan naannoo Oromiyaa keessatti deemaa jiru immoo kan kana caaludha. Garuu haguugamee sagalee dhabee addunyaan quba isan qabdu kuni maaliif ta'e kan jedhu akka gaafetitti gaafii Oromiyaan addunyaaf dhiyeessuu dandeettudha. Akkasumas komii Oromiyaan addunyaaf dhiyeessuu dandeettudha. Addunyaan Oromiyaatti maaliif duyda galee gaafii Oromoota hundaati. Kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oroo oduun ammaaf qabadde kan hanga ammaa kana guutuu oduu wajjin isin wajji ka ture ani Bariisoo Ganamooti. Hanga yeroo itti aanutti deebinee wal agarrutti nageenyi Rabbi isiniif haa baay'atu. Nagatti nu turaan hawwii kenna. Nagatti nu tura.